Kan isin jedhee gaafa qubeelaa sana fudhattee jira maaltu itti dhaga'ame? Yesus jechuun miiruma natti dhaga'ame miira sun yaaddachuus hin barbaadu hin yaaddadhus jechuun miirri isaa miiruma jechuun haga har'aatti miira natti dhaga'ame hin beekne. Akkam re'eedu? Si jira akkamati? Naguma Naqaa turtiin akkam ture? turtiin gaariidha. Garuu naan gidduu kana baay'ee ofittis gaddaan ture jechuun wanta ta'e hundatti gaddaan ture baay'ee dhiifama jechuun barbaadeen miti wantuma dhugaadha wantuma jechuun wanta humnaan ol natti ta'edha dhiifama manaa godhishi. Har'a naannoo kana dhiifama gaafachuu qabda tokko waan sitti dhaga'amu gootee gatii keeti. Eenyuun dhiifama gaafachuu qabdu kana bara? Garuu immoo kan hiriyaa kifaashee jechuun kan ishee dhiisi dhugaa anu baay'een itti gaddee wanta shannaan jetteen yeroo deebi'aa ta'uu hin danda'u garuu baay'ee na gaddisiisteetti isheen iyyuu. Jechuun waa'ee ishee yommuu yaaddadhu ammanuma jechuun wanti wajjin dabarsaa turre wanti ijoollummaadhaa kaasnee haga har'aatti wajjin guddannee anaaf oolmaan ishiin ooltu haganuma jechuudha. Anaan koo wanta shannaan jettee dhiisi. Isaaniin walirraa adda baasu feettee waan meeqa deebistaa baqa waa baay'ee jette garuu. Sinuma isaayyuu sitti deebiste. Dhiisi. Maal yaaddeeti qoy ana caala ishitti matee wanticha jechuun yoo akkanatti isaaf yaaddu ta'e maal ofumaatti neerumtu. Gidduu kana baqa kilaasiyyuun seeni ganaa har'an seeni amma waan jira. Wantumti jechuun ani nama hundam. Amma kana ishee wajjin wal dhabee ishee wajjin akkasidha. Inni immoo wanta hin taane baqa wanta haguma kanallee yaadni hin beeku isa wajjin. Jechuun akkuma inni anaan dhugaa dubbachuu fi baay'ee na gaddisiisee amma kanas qalabatii yeroo namaaf godhan amma kana gannama buusanii kun jaalala ibsa jaalala natti fakkaatu garuu isa achuun gahin malee achuun ga'uun kun anaaf achuun hin ga'u. baay'ee nama qaanessa ture garuu wanta ni raawwate yeroo ni dhugaa ganaa ji'a shanidha. Hagasitti immoo kana yaaduunsa yommuu wal agarru jechuun haasa'uma kana darbaa wantuma guddaa wantuma jaalala ibsu yeroo baay'ee maybe naaf qabaachuu ta'uu danda'a garuu immoo ani ammaaf qophiirra hin jiru jechuun ammaaf qophooftu miti. Garuu immoo wantuma qubeellaadhaan nama geessu tokko naaf qaba jedhees wantuma kana ibsu immoo nattis haasa'ee nattis dubbate hin beeku. Barinni qoosaa jira sitti hin beekamne malee wanta godhamuun irraan turee dabar kun. Wanti yaadan immoo hin jira lamaan isaanii natti fakkaata anaan garuu jechuun ani jalqaba firaankii minaamin wayii se'ee sanan yommaa laalu kanuma dhugaati. Yeroon dhugaa dubbachuu balleesseera garuu waan hin jedhu tokko hin qabne. Rakkoon qabu. Ati immoo wasitti dhaga'ame gootiin. Sirrii gootii taphaqa. Namni kabajuma isaatiif illee xiqqooshi hin dhiphatu. Ani isumaaf jedhee kanaan ijoollee gidduutti tole jedheen malee sayyummaa akkuma dhugaatti gammadee fudhatee na wajjin taa'ee haasa'uutti jalqabe. Rakkoon qabu garuu homaa miti. An kan hin jiru wiisatti wal bartaan isin yeroo faan. Gaaf tokko kilaasiidha yommuu bahu akka carraa ta'e taaksii keessatti wal barre jechuun taaksii keessa osuma deemaa jiruuti edaa qarshii hin qabu ture. Yommaan taaksii keessi cumaan gargaaraa raddaatii yommaan gaafadhu ifama qarshii hin qabu hin baanne namni yommaan jedhu rakkoon qabu anuu siifan kaffala namni jedhee kaffalee inaasofnaa rakkoon qabu bilbila kennaan jechuun akkuma nama nagaati namni jedhee wal barree bilbila wal jijjiirree eegasuma hinaasofnaa bilbilmaan haasofna malee guyyaa meeqayyuu kan qaamaan uko guyyaa muraasaan wal agarra. Gaaf tokko akkanumatti hinaasofna malee wantumti kana qixa qubeella anaan baruu jechuun achumaan isas immoo faaskee wajjinis immoo eegasiin wal barsiisee isaanis immoo baay'eedhuma waluma jechuun haguma ishiin kana hunda isaaf yaaddutti immoo osoo ani hin beekin wajjin haasa'u ta'uu ana tokko waa'ee ishiin aangalee ammayyuu taananii waan tokko na aangalee wanta ishiin gochaa jirtu. Anaaf sannaan galle jechuun nu duubatti wanti isaan yaadan tokko hin jiramoo jechuun isatu bakka akka abjuu wayii natti fakkaachaa jira yommuu akkatti dhaabattee ati akkasii innis jaalataa kana hunda yoo yaaddeef ofumaatti heerumuudha kamaan rakkoo qabare namni immoo namni jaalalli dirqamaan taare namni yoo wal jaalate yoo fedha keetii yoo fedha ta'e malee yoo wal bakka waliif qabaatte malee namni tokko si jaalateef namni tokko wal jaalateef yookiin immoo jechuun namni tokko jaalateef hin ta'u jaalalli hin jire. Kanaafuu otoo ishiin nama hubattee jalqabuma yoo bakka koo kansi dhiiseera rakkoon qabu. Waan baay'ee nama saalfachiisu godhe garuu yerooni. Kanaafuu amma
ati haasasii danda'ametti jechuun ati hiriyyaa lamaan keenyaati miti garuu ati na hubatteetta ishiin immoo isa hubattee haa ta'u rakkoo hin qabu garuu adaraaki jechuun narraa dhoowwi bakka sababni isaas maatiin soo dhageenaan kun rakkoo guddaan ta'a jechuun wanti ishiin yaadde waan jiruuf ati garuu ishiin narraa dhoowwuudhaaf yaalii inni immoo akkam godhe sitti fakkaata sitti nimne miti lakki maal balbala keenya dura dhaabatee dhufeetu bilbilee na waame. amma manaatti dhufee moo Ishi balbala mana koo anitti na agarsiisne eessatti na beeka balbala koos eenyutu itti agarsiisa haga kanatti bakka hiriyummaan ishee haga kanatti dhuftee fiddee itti agarsiistee achi keessa deemtee Faasigiim eeyyutu itti agarsiisee kan biraa balbala irra dhaabatee kootu gadi ba'inaan jedhe jechuun otoo maatiin obboleessi kootoo argeeti wanti kun amma jechuun maaltu uumamuu danda'a. Kanaafuu ani jechuun baay'ee na rakkiseera ammas baay'ee na rakkisaa jira balbala duratti hin dhufaa karaa irratti akkasii karaa irratti na eegaa bakkum jechuun kilaasii illee hin dhufaa balbala irratti hagam bahutti ijoollee sun hundi osoo ilaalaniiti na dubbisuudhaaf yaalaan immoo dubbisuu hin barbaadu garuu inni na dubbisuudhaaf harkallee haganni na guuttatutti jechuudha. Kanaafuu jechuun ani firiidamiidhaan socho'uun qaba ani isaaf jedhee kanan xinqamuu hin qabu. Faasikiinis immoo akkasuma ishiinis immoo tokkuma ishiin galgalan bilbiltii ganama hin bilbiltii miseejiin bareesti jechuun isa moo ishiitu na jaalate garuu. Faasigeen nagaa miti. Ani naaf galaan jiru. Maali yaaddiitu? Naaf galaan jiru anaan yaadni isaanii. Ati bakka amma murteeffattee itti taanaani Faasigee duukaas waliin arginiin. Dhugaan siin jechaa jira. Hamminaaf osoo hin taane ግን በቃ በርባችሱኒ ወነሽ እንጎቱ ሰብሪ ምዲ ገሪቴ ሄዴ በቃ ነትን ቶሌናን ሰበየት kana booda waa'ee nagaru ishee wajjinis isa wajjinis amma tokko illee isa wajjin wal arguu wayya ishee wanta isheen gochaa jirtu sirrii miti bakka natti hin tolleenaan amma danda'ametti bilbila sirraan kaasneeti irraan kaasu jechuun kanaaf ta'u ishee naa beekamu anatu beekamu jechuun ani nama guddoodha nama jechuun kanaafuu ishiin nan barbaachisu yoo ta'es immoo bakka kootti akka kootti murteesseen itti seena malee wanta akkanaatti dirqama ishiin waan humnaan itti na ooftuuf qofa ittiin galus ittiin seenus ishiin garuu narraa haa dhaabbattu yoo ta'u baate ani maatii yoo sirra jechuun isiinis yoo sididde ani maatii ishiitti himuu nan danda'a nan dhufaman rakkoon qabu. Kanis hin jedhi bibi gaafa qubeelaa sana fudhattee jira maaltu itti dhaga'ame? Yesus jechuun miiruma natti dhaga'ame miira sun yaaddachuus hin barbaadu hin yaaddadhus. Jechuun miirri isaa miiruma jechuun haga har'aatti miira natti dhaga'ame hin beekne. Ofuma qabu waaqota gammachuu moo gadda? Gammachuu. Gammachuu natti ati akkuma fakkii taate baanaan gammachuu maaliif natti dhaga'ama? Jechuun ani nama nan kabaja. Kanuma kabaja isaatiif jedhee tanan yaami. Hiriyoota isaa sun fuulduratti isaan qaanessu haa ta'u hiriyoota isaatii gadi hin godhu jedhee tanan jechuun na hubata isa booda garuu nan hubachiisa tanaasaa jedhee tan inni garuu akka nama akka kabaja isaaf eegetti inni garuu kabaja koo eeguu dadhabe beektaa namni haganuma bakka dhugaan nama qaaneessa gan iddoo sanatti kanaafuu naaf eeguu hin baay'ee nama saalfachiisa ani eeguu waan hin dandeenyeef ani isaaf jedhee tanan malee ani bakka sunitti jechuun yeroo sinta gabbooyu hin qabu hiriyootuma iyyuu hin qabu inni ba Ngobsani amma kanallee isaanillee achi dhaabbatanii yeroo nama eeganii xiqqoo nama qaaneessa tokkotan baay'ee qaaniira. Garuu kun hiriyootuma wanta hiriyootuma isaa dhaga'u sitti fakkaata jechuun anaanoo hannan dhageenye hiriyoota isaa kamitti dhaga'attee yaadda akkuma koo kana hiriyoota isaas dhaga'uu dideeti malee wanta hunda otoo himee akkanatti wal barree hagana wajjin wal turree hagana ishiin immoo jaalalli ishiin naaf qabdu hagana manaan jedhee osoo itti meeti isaanuu hin gorsu wanta akka wanta ta'uu hin qabne akka ta'e ko itti himu ture garuu nama dhaga'u kanaafuu jechuun inni kanuma isaa dubbii isaa yaada isaa qofa hordofa malee osoo nama dhagaheeti immoo nama meeqatu tima hiriyoota baay'ee qaba hiriyoota baay'ee gaggaarii hiriyoon isaa otoo argiteetti jechuudha kabaja namaaf qabu jaalala isaan namaaf qaban an akkas jechuun isaan isatu irraa adda ani hagan isaan beekutti jechuudha inni garuu namaaf dhiphatu. Al tokko maal nama dhaggeeffachuun gaariidha. Yeroo tokko illee nama dhagahu yeroo tokkotti illee anatu balleessaa qabaa laata naam jedhee dhaabbatee yaadu namni. Garuu yaa namni haga dhagahu namni dhagaattee itti himtaa
nama haga dandeesse hin deemta isa booda yoo ta'u hin dhabdu. Bakka amma ko gabaabamatti waan gaarii goote ansiinis deeggara baay'isawee beektaa faasigee wajjinis sirratti ani wal dhabne waan gaarii goote bakka gara koona waan gaarii goote anis gara mana deemuun qaba bakka amma garuu haga jechuun akkasitti na hubachuun kee jechuun hiriyaa akkanaan qaba jechuun siin hagaarratti hiriyaa akkanaa ta'uu kee hin barre ture. Si irrayyuu faasigeen eegaa ture garuu immoo akkaan eegettis hin taane waaqayyo waan siin naaf kenneef galatoomii.